Gartee maanoo si tuttuysisuudhaaf wanni ja'u kana irraa diduudha qabdan. Amma akkaataan itti ganama kana dhaga'ee dhufee fi maaliif jennaan, yeroo isin biraa guyyaa nu biraa halkan, yeroo isin biraa halkanii nu biraa guyyaan. Ni heerumtee maal taatee waan dila takkaatuun dhufee amma dubbiin sunis hin jirtu. Harkeetiin jira amma. Wanni jira maal immaan tana siitiituu ummata kanaaf karaa banuudha jira. Akkamitti karaa banuudha jirta? Nama ol jiru tokko nama hundaatu hamata. Namni hundinuu ni hamata gastii qabu. Ati yoo ati dhuftee Obsa. Dhagaye. Wallaahi sanii wallaahi dhugaadha. Wanni maayikiin jettellee dhugaadha. Hundinuu dhugaadha. Saniifuu taatee abbaan barbaades waan fedhaa jiru. Amma ammaa tana jechuun ijoolleen teenya argaa jirta. Suuraa tiketa kaleessaaf duuba kaaniin haramsaa jira. Waan namaatti sumaatiin miti dhiisee jira. Akkasii hawaasa fayyasiin jaalladhaa. Ulfinaa godhuu keessaniif hedduu galatooma. Dubbiin tun dhuftu, osoo dubbiin tun hin dhufin Arafaat dubbadhu challengeini maaliin siin jee turen gaafa dubbiin oowwituun deemtu san, arra booda social media irratti sin arkin, mucaan sunis nama galataati, galata nu biraa qaba, galata si biraayis qaba. Girrisaa jala kana deemee wacuufis deebisaa hin kannin. Tana booda jijjiirama irratti focus godhi, jijjiirama irratti xiyyeeffadhu, sagalee ta'e amma booda social media irraa hin dhagamin siin jee moo siin hin jenne micoo gaafa sun? Jette. Bareedaadha. Okay. Amma dubbumma abbaan fedhe namni waan fedhe haa ji'u, nutilleen waan gartee fuula durarratti karoora atirra qabdurratti mee namni mute godhadhaa, namni amma ol seenansaa namni gartee waan fedhe siin jechuu ni danda'a. Maaliif jennaan, yoo ati harrabanteef mucaa kanallee si arrabsiisuudha malan, nama birootillee si arrabsiisuudha malan, warrumarraan tana si gargaare kanallee gartee walitti si buusuudha malan, ati amma booda sammuu teetiin jee seenaa adda addaa sitti himee wanniidhaan jee akkumaan amma siin jechuudha jirutti, hogguunan amma ganama kana hirriiba irraa ka'u social media siituutu wanni ta'ee jira jechuudha. Ganama hoggaa hirriiba irraa ka'u akkumaan siin jette, amma nu bira walakkeessa halkaniiti, sa'a 6 akka Itoophiyaatti halkanirraa jechuudha amma nu bira nuti. Hogguusaniin maaliin jee, dila asrii tanaa dila galgala kanaa waan keetiitu deemuudha jira. Niin dhufee ammaan tana siin harkadhee asirratti ol ba'e. Amma waan jette jettee dila deemuudha jirtu. Laal, namni hoggu takka nama arrabsa jaan. Abbaadhaatu share if godha. Abbaadhaatiitu public if godha. Maaliin siin je'ee turen, akka amma duraatti karaa hin banin, gorsa nama. Wallaahi maayikii naa galatoomtu, jecha dhuga dhugaa sitti himte. Ati imma social media. Obsaa, gabaabsi haa seenullee itti gabaabsinee yaada kenninee baana. Oh, Atillee aboo. Arafaat nama gabaabsi gabaabsi gaafa uuti, namni kun hunduu sii fi nageenya buusuuf ta'a ashi. Nama niyyaan caqasitti gabaabsi gabaabsi nu haasofsiisi. Obsaa, gabaabsi Muzeedha. daqiiqaa lama lama haasofnee buuna. Okay, bareedaadha, dhaabbadhu, waaniin gorsaan isii. Maaliif si dhibdi tiyyatun? Ani gorsaan isii biraa qabaafin wannidha jedhani. Dubbadhu obsaa, rakkoon qabdu, dubbadhu fixadhu. Ani mustaqbala kee jijjiire, ammallee ganama jirta, ammallee ganama jirta, social mediaan sitti fayyadamuudha jira. Hoo akkaataa social media itti fayyadamaa saraara gad hin dhiisin, jette jettee namaa ifirraa kaayi. Caljiitee kuma maayikii siin jette sanitti gorsi silaa isii kasan boodaa'uu ni hunafne itti fayyadamii fiidaan galatoon. Okay. Nasraa. Tartiiba Dubbadhu. kiyyaanaaf. Nasraan hin dubbatti, umarratti walitti nu qabdi isi. Ayyee. Nasraan Salaama. Qoya busy jiru wallaahi, xiqqasho dhiifama naa godhe. Galatoomaa hundi keessanii. Arafaat, akkam jirta? Nagaa fayyaa. Fayyaa biifti. Beeki, nuti dhimma kee Nasraa duraan obsine dhaggeeffadhu. Wallaahi adiim ani kana dura takkaa dafti kee hin galle, akkanumatti si jaalladha Nasraa. Wallaahi adiim. Obsi lubbuu, obsime, obsime, dhaggeeffadhu la booda Wallaahi dubbataa. hedduu si kabaja. Na obsi laa, bareedduu laa, dhaggeeffadhu laa lubbuti. Nuti laal, miidiyaa kanarra ajandaan kee yeroo baay'ee deddeebi'aa ture Arafaati. Ni beektaame? Garuu takkaa dubbadheen hin beekaa? Okay, galatoomi lubbuu. Maaliif ni beektaa? Wanti haga irraan dubbatinii fi haga irraa nagayaan hanga Dubaay dhufte. Sii galee, Dubaay yeroo dhufte xiqqoo haalli si jijjiiramee ture. Laalaa turre viidiyoo seenaa yoo dubbachuu baadhe illee. Garuu yeroo sani. Akka waan furmaata argattuutti namni seenee bakka sanii si baasanii jiran. Amma qaalli akkas jajjee dubbachuun irra hin jiru sii galee. Too achirraa baatee micoon tun qubattee jennee yaadaan si hordofaa jira. Because ati obboleettii teenya gaarii tee feena malee hantuu tee hin feenu. Faaruu tee feena malee arraba keetis hin feenu sii galee. Gaafa Soomaaliyaa jirtu Itoophiyaa dhufte, Itoophiyaarraa gara Dubaay dhufte, hawwiin si faana deemaa turre yoo sittillee gabbuunee si wajji haasaa obaanne. So osoo deemnuu bakka dheedhi sanii wal diddee sin jidduu seenanii si baasanii turanii, bakka amma dheeyxe sanallee eegi gaafas micoo san biraa deemte oduu ta'e hin dhageenye. Bakka amma dheeyxellee akka viidiyoo ilaalaa jirutti sitti hammaattee jirti. Yeroo sitti hammaatte dhimmi kan kee kun sila lafarratti namoota lafarra jiru wajji akka furmaata argatu malee miidiyaa kanarra si fiisanii jireenya kee si harkaa balleessanii namoota hundaan si wal dhorkanii akka ati mukarratti haftu tahamaa waan jirtuuf laalee mucaa fetii sana harkisee reefu waa'ee kee wajji dubbadhe sii galee. Walumaa galatti akkana akkas jechuun nu barbaachisu. Nuti ijoon keenya nama xiqqeessuu miti. Ganda namaa tuquu miti. Maqaa namaa attaa godhuu miti. Ati obboleettii teenyaami? Si gorfannee karaa si baasurra si keenyee miidiyaa irratti osoo hin taane keessaan akkaataa itti namaa wajjin yeroo biyya ambaa dhufan itti deeman si gorsuutu narra jira. Garuu fatiin kontaatiin qabu yaada isaa arguun qaba jeetiin miidiyaa irratti dubbadhee nu jala turtee amma wanni goonu. Mucaa hanga ammaa tola si ooles haa galatoomu. Sii galee, bakki dheeyxee baate sanis haa galatooman. Waan tokko wanni jennu hin jiru sii galee, bakki amma dheeyxee wal didde sanis hanga hojii jiraatteefuu haa galatooman. Maal goona nama itti arafaatti? Amma jireenya kee akka sii fooyya'u ati mataan kan kee godhuu dandeessa. Akkami gootanii beektaa bareedduu? Namoota lafarra jiran achi tabeeytu itti dhiyaattee amala bareedaan akkuma fetii osoo waliin beekne Soomaaliyaa irraa isaa wal bartee amala bareedaadhaan wal dubbisaa Itoophiyaarraan hanga Dubaay dhuftee achi hogguu dhuftan wal didaan dhufte kanatti nama biraatiin firoonfattee jireenya kee gara fuulduraatti oofuu dandeessa. Obboleettii tiyyaa, namoota gastiirra si oofan jalan oofamin takka ji. Namoota viidiyoo dalagan deemteen dhaggeeffatin lama ji. Sadaffaa, namoota waliin muufatte dhiifama gaafattee firoomsaftee tarkaanfii namoota dalagaa si keessa yoo mana kiraan qabaanne dalagaa nageessaa narratti hisaabbadhaa isiniif hin kafala la bar feetunii jayi feetu qabaadhu feetunii hin qabaatin sii galee. Dalagaa yeroo deemtu dura maaliin godhuu qaba? Koorsii namoota lafarra jiran irraa fudhattee jireenya kan kee jijjiiruu siitu danda'a. Wanni sirraa feenu sii bilbila, si gorsa. Anis intala dubartiiti, biyyaa been biyyaan baa jira sii galee. Afaan akkam beekne ni beekna, akkasitti hammaatu haalli ni beekna, garuu miidiyaa kanarraa nuu gabbuu obboleessa keenya qaalii si jaalanna. Laal, namoonni miidiyaa irratti ajandaa si godhatan kuni dalagatanii dhufaniiti yeroo silaa ifii isaaniitii rafan, yeroo silaa ciisanii waa janajjanan, suuraa keessa kaayyatanii gastii si fidatanii sitti gizee maasallafaa si godhachaa jiran sii ol beekumsa qabaataniitii miti, sii ol dandeettii qabaataniitii miti, sii galee, sirra sammuu qabaataniitii miti. Sammuu isaanii si bashannansiisaa jiran. Xinxiltee firraa bartee ati har'a nama namni hoogganuu miti, nama nama jala deemuu miti, ati nama walii qabdee namaan deemuu dandeessaa rafaat sii galee. Walumaa galatti yeroo mataa keetii bashannanuuf live ta'e banattu live mana kee bantu malee gastii namaa irraa isiif qabi, viidiyoo nama dhaggeeffachuu irraa isiif qabi. Tasirra waraaban famous taatee jirta. Wanni sirra waraabaniif waan ati famous taateef beekamtee jirta. Like si argachuu wanni ati sirri focus godhuu qabdu waan si arrabsu jiran sitti hin fakkaatin, waan si yaadu jiran sitti hin fakkaatin. Takka follow sitti argachuu, lammaffaa like sitti argachuu, siin guddachuudhaaf si xiqqeessaa jiran. Garuu maqaa isaanii guddisaa maqaa kee xiqqeessaa jira miidiyaan kuni. Sister, gabbu'ii nama beenu keessaan dubbisnee karaarra si keenyee dalagaatii akka dalagattu. Dheengadda Soomaaliyaa jirta. Soomaalii Itoophiyaa dhufte. Har'a Dubaay jirta. Boru Ameerikaa deemuu dandeessa. Sammumatee tanaan. Fiigalee if gadi hin buusin, namaaf bakka hin kennin, nama hin dhaggeeffatin. Namni ati dhaggeeffattu nama sii ol jiru, nama yaada gurguddaa qabu, nama dalagaa gurguddaa qabu, nama biyya biyyarraa biyya biraa deemaa jiru kana shariikuu danda'uu qabda. Namoota sii gadiitiin gad deebitee sammuu teen xiqqeessinii galatoomii. An siin jaaladha, siin kabajaa. Wallaahi laazim nasraa rabbii Sammuu tokkichaatu na harka. laal bareedu tiyya. Takka galeen beeku si jaaladha si kabaja wallaahi yeroo hedduu laayifii tante sira dhufa bakka akkanumatti si fada wallaahi Thank you. nasraa wallaahi laazim. Sammuu bareedduu qabda dhugaa waan asitti himu ni beektaa? Sammuu bareedduu ittiin teeshinii namaa fuudhuu dandeessuu qabda. Kofli kan kee, haasawni kee, taphni kee, dubbii hayyuu if keessaa qabda. Sii galee ija namaa si seeneen si'a, salaata keetis salaatii, istifaara kan kee guddifadhu, habiibti. Ati har'a haadha qabeenyaa guddaa taatee namni hundi si jala deemuu danda'u qaba. Dubaay jechuun biyya guddattee beeki. Ameerikaan biyya guddoo jennaa yeroo amma jirrutti Dubaay biyya guddattee if jijjiiruu irra xiyyeeffadhu namaaf gurran kanneen namaa wajjiniin kontaaktii sirriitti wal gootee sammuu walii galuu yaali. Galatoome an kanumaaf hin dhufee follow si deebiseetiin jira bilbila siif hin barreessaa gastii namaan seenee. Ayyee si dubbisa amma tana. Seenin yeroo mana kee bantu yeroo saffii qabdutti banadhu yeroo gabaabaa hordoftoota kee faamilii tee hojii yaada babbareedaa akka dur dabarfadhu laayif irraa badi. Ayyee nasraa ayyee si dubbisa. Galatoomaa ijoollee teenya dubbii isinirraa hin fudhee hundi keessan galatoomaa ijoolleen gastii jirtan haasa'uu dandeessan. Anis xiqqoo asee sirraa bu'a. Duraan dursee akka obboleessaa kanaan durallee sitti himee tokkoffaa haa xiqqishaattu haa guddattuu gatii galata namaa beekuu qabda. Fatiin siif badii qabaateeti miti. Fatiyyuu miti ijoolleen fatii wajjin si cinaa dhaabbattee waan hunda si fixan haa galatooman jenna. Hayyummaan kee Oromoo kutaa 11 dhiifama naa go'a jechuun beekumsa. Si galeemi? Kanaaf asitti galatoomi jedha. Itti aansu'aan Fatillee ta'ee Abdii Culullee ta'ee hunduu si cinaa dhaabbatanii Oromoon kutaa 11 si cinaa dhaabbatan namni kee badii kee barbaadu tokkollee hin jiru. Wanni ati gootu ammas ta'ee tiiktookii kanaa hojiitti jijjiiri. Si galeemi ajandaa tiiktookii namni as jala si hordofu kun hundi yoo bakka hojii itti hojjatte si jala dhufu. Kanaaf obboleettii tiyya gatii ijoollee tanallee lafatti hin gatii hin balleessin ufillee hin tuffachiisin. Wanti gochuu qabdu Fatii wajjin si araarsina. Si galeemi karaa jalaatiin si araarsina. Fatiin obboleessa kiyya na wajji bula na wajji nyaata. Si galeemi re si araarsina. Uummanni Oromollee akka amma asirratti sitti dee sitti aarati malee dhugaa rabbii sitti hima. Uummanni Oromoo kamuu garaa keessaa qulqulluu sitti aaraniiti obboleettii tiyya sitti aaraniiti. Harargeef arsilleen tokkoma. Si galeemi re kanaaf lachuu tokkoma dhiifama sii godhani garuu ammaa booda wanni ati gootu akka obboleessaa akkasi gorsu hojiin agarsiisi yoo jijjiiramtee si argan si kabajan si galee mire ka asirratti feemasii ta'uu fi fatillee arrabsu sillee arrabsu nama kamuu arrabsu namni nama arrabsu nama xiqqaa ta'a si galee mire kanaaf ati tiiktookii kee kana hojiitti jijjiiri. Inshaallah fatiin ilma namaati namni kamuu hin dogongoraa atis dogongoruu dandeetta kabirollee dogongoruu dandeetta nu caalaa dammoo situ fatii beekaa wajjin wanta baay'ee dabarsiteef jechuu miidiyaa kanarrattis ta'ee karaa birootiin wal haasoftanii waa jijjiirtan. Kanaaf fatii wajjin ana ta'ee ijoollee biroo hin jiranii ijoollee mamaraa fatii qofaa miti hiriyoota isaa waliin inshaallah si araarsaa wanni gochuu qabdu ufillee gadi hin buusin. Namaa gadi suf hin go'ini fatiin namummaa qaba dhugaa rabbi sitti himaa nama addaati hayyuudha fatiin. Fatii qofaayyuu miti ijoolleen fatii hojii si cinaa dhaabbatan beekamtii qaban namummaa nama qabanii kanuma siin jedhaa jijjiiramii uf agarsiisi bakka hojiitti jijjiiri miidiyaa kee kana birritti jijjiiri waa tokko soo beeksiste birri guddaa fo'atta kanuma si gorsaan obboleessi kee obboleettitti yaafoo na illaahi fatii hojii inshaallah wal si ararsa. Tiyyiti. Obsa. Arafaat Oh. Wallaa yaada jechuuf ta'u ijoolleen asirra jiran Nasraa fi Muzayyanuu jedhee innaa gorsa kana fudhadhu bareedduu tiyyaa warri asirraa inshaallah si iyyaa oolu wooma takka bu'aa si hin qabu. Ammoo ijoolleen teennallee ka gastii banattanii suuraa isii garana garana oofaa arrabsitan dhiisaa mucattiin haa jiraattu. Ammoo iyyuu dalaggaa kan kee irra xiyyeeffadhu dammatii ishee. Ishii dammatii. Ayyee. Dhagayin namaa. Ayyee. Ayyee bareedduu. Obsa. Bari waanumaan si juu wallaalee wayiiti hedduudha. Waan aan dawwaltu ati. Obboli ani dhiyoo tana achi dhufeetiin ture ati tartiiba gadhiifte waa hedduudhaan siin jeen wanni niin siin jee nama tokko laal namni nama. Isaa gad jiru hin sagalee tiyyanii dhagaamti uummata keenya halkan nu bira walakka. Kanaafin sagalee gad deebiseetiin jira. Laal wanni ni nan siin jedhu. Abbaan fedhe dhufee si gubbaadha haa wallisu haa dhiichisu. Takkaffaa gaafa sunillee an dubbii oogutuu san keessa waaniin si bira kaadheen qaba. Si dalagachiisna akka ajaa'iba si dalagachiisna. Ammoo namoota gartee sagaxee kanaa wajjiin deebisaa hin kennin. Mucaan sun nama galataati. Mucaan eenyu haa Fatishaa itti waliin beeynu nama galataati. Nama harka si biraa qabu. Laal nama namarra laalanii waraabeessa lafeerra laalan jaan. Kana jechuun maal jechuudha? Fira guyyaa rakkoodhaati mucaan sunis. Osoo isaa wajjinis.